الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين، ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في قرآنه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Obboleessa kiyya، obboleettii tiyya، Rabbiin izaa qabu kanuun jiru ergamaa isaatiin: واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Haala kee nama si jalatti, haala kee nama sitti amane mu'mintawwan irraa nama si jala deemeef haala kee tolii if qaqqabii jee Rabbiin. Duuba yaa obboleessa kiyya، obboleettii tiyya, tawaadu inni waan barbaachisaa ta'e. Deebi'ee Rabbiin ammaa سبحانه وتعالى quraana isaa ayata biroo keessatti: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. Yaa ummata natti amantan, nama diin irraa isin irraa garagale meeqa taalaan. Obboleessa kiyya, damiira kana Rabbiin abbat deebise. Leeccalloo nama cufaa diin kana godhe lala. Nama diin isaarraa isinirraa garagale, diin keessanirraa hin jenne Rabbiin lala. Maaliif? Nama hunda addeen lasaatiin diinsaati. Anis atiis diin Rabbiin itti nu yaamu jiru kun keetiisi kiyyaas. Namicha diin isaarraa isinirraa garagale isaa jettanii waa takka hin yaadinaa jira Rabbiin. فسوف يأتي الله بقوم، ganaadha Rabbiin dhufuu ta'a ormaan orma isaan jaalatu ka isaan isa jaalatuun، أذلة على المؤمنين، ka mu'minaaf rahmata godhan, ka kaafiratti gartee kun ogaa rahmata kaafiraaf rahmatan goone jajjaboo ta'e, orma akkasiitiin gana dhufaa isaanii jettanii waa takka illee yaadinaa jirru. Maaliif? Diin kun karaa bar makiinaan tun amma karaa kana karaan kun obbo takka makiinaa yaa'u dhabu lala. Tanaaf wanni diin kana qabattuuf dantaa lubbuu teetiiti. Wanni toltuuf dantaa lubbuu teetiiti. من عمل صالحا فلنفسه. Rabbii humaan gootu, nama waa isii himu humaan gootu, mataa keetii fi hawaa gootu malee. Mataa kee Rabbii سبحانه وتعالى lala. Akka jejaan Hasan al-Bisriin: التواضع أن تخرج من منزلك. Ati mana keetii gabba'uudha jejan. ولا تلقى مسلما إلا رأيت له عليك فضلا. Nama islaamaa tokko arkuu dhabuudha yoo isaan irra caalaa isaa yaadde malee. Tawaaduu jechuun maali? Ani naman gahu, nama namaa gadiiti, an nama namni hundarra caalu jechuu yaaduutu tawaaduu ajaama jechuudha. Abaa Bakri Siddiq akka jedhan, obboleessa kiyya، obboleettii tiyya: وجدنا الكرم في التقوى والغنى في اليقين والشرف في التواضع. Mee dhiira seenaa qabdu akka isin jettu gallaan, obboleessa kiyya. Bar kabajaa sodaa Rabbii keessatti harkanne jeyyan. Durummaa Rabbi beekuu keessatti harkanne jeyyan. Guddina if qaqqabu keessa harkanne jeyyan lala. Obboleessa kiyya, bakka malee barbaadu jirtaa, mee as deebi. Bakka waan jirre waa barbaadu jirtaa, mee as deebi. Kara sodaa Rabbii keessatti as deebi. Obboleessa kiyya, ban nabiin Rabbii عليه الصلاة والسلام fakkii ol taate, fakkii caaltuudha tawaaduu keessan nu godhame bara. Mee kamitti? وإنك لعلى خلق عظيم. Barati ergaa kiyya haala bareedaa irra jirta jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى lala. Deebii ammaas: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Osoo nama haala hammaatu taate, nama qalbii jabaatu taate, sahaboonni dilli kun si biran ta'anii si biraa yaan jedhe Rabbiin. Siitu if qaqqabaayee si bira ta'uu danda'an jedhe Rabbiin. Lala. Nabiyyiin Rabbii رحيم القلب خافض الجناح لين الجانب. Nama qalbiin isaa rahmata namaa gootu, kan haalli isaa bareeda, kan nama hunda laafaati jechuudha nabiin Rabbii عليه الصلاة والسلام. Obboleessa kiyya, nabiin Rabbii tawaaduu isaa irraa bar wanni Rabbii وإنك لعلى خلق عظيم isaan jeef ogguudha ijoollee dhufe السلام عليكم jee malee biran kutuban. Tawaaduu isaa irraa lala. Gaaf tokko Aishaa gaafatan warra isaa. Maal dalaga manatti nabiyyiin Rabbii jedhee yogguu gaafatan. Qaalat maal jette? Kaana yakuunu fi mihnati ahlihi. Warra isaa kaddamuu keessatti taha jette. Faidaa hadarati salaatu kharaja ilayha. Allahu akbar, Allahu akbar hin jenne keetuma baha jette. Hogguu kaan ammoo warra isaa gargaaruu keessa taha jette. Lala. Kanaaf nabiin Rabbii bar tawaadu'a isaa yoo laalle hogguu nyaatu quba arraaba bar. Arra quba arraabuu lakkisuun, horii nyaatan irraa arraabuu lakkisuun boona jedhama bar. Tawaaduu jechuun kana bar. Yoo nam tokko isa yaame bakka isa yaame sanuma dhaqa. Abbaan sun yoo miila re'ee yaames, shuuroo yaamuus, biddeena yaamuus numa dhaqa malee warra abaluutiin dhaqaan jiru nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wassalaam ilaala. Maal jedhan? Law du'iitu ilaa quraa'in la ajabtu aw ziraa'in. Osoo manceen na yaamanii numaan dhaqa jallala. Osoo mancee namni tokko na ergeeyis abootan akkamiin na ergan hin jiru numaan fudha jedhan nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam ilaala. Mee gallala. Aishaa irraa odeeffamee gaaf tokko akka jette Aishaan Rasuulli Rabbii naan jee jette duuba. Yaa Aishaa, law shi'tu lasaarat ma'i jibaalu zahab. Bar yaa Aishaa jedhan duuba. Osoon fedhe bar gaara zahabaan naa wajjin deemaa laala. Addunyaan tun isa barbaada. Gaaf tokko maleekaan na dhufe jedhan duuba. Ka mudhiin isaa kaaba qixxooytu, kaabaa guddoo sun gartanii mi? Maal naan ji'a? Inna rabbaka yuqri'uka alayka salaam. Yaa Nabi Muhammad, Rabbiin kee assalaamu alaykum siin ja'a. Wa yaquulu laka siin ja'a. In shi'ta nabiyyan abdaa wa in shi'ta nabiyyan malikaa. Yoo feete nabiyyii gabricha kiyya ta'e si godha. Yoo feete immoo nabiyyii mootii ta'e si fedha si godha naan jee Rabbiin. Hogguu kana duuba fanadartu ilaa Jibriil, Jibriil bira jira. Bar saahibni kun gaariin bareedaa beekaa. Wanni nama gaarii ijoollee saahibaa isin hin jennuuf. Arra bar nama saahibni isaa nagaa dhufee salaati jira malee ijoolleen saahibni isaanii sharrii yoo dhayxanii mana hunda babbattanii ilaaltan mana keessaan dhaban toorri ciqiisu laala. Jibriil hogguun isa laalu natti ishaare, lubbuu tee gaqqabe naan jee jedhuuba. Ogguu kanaan faqultu nabiyyan abdaa, nabiyyii gabricha Rabbii ta'e ta'uu fedha jennaan, faqaana rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Achii booda nabiin Rabbii cigalfatee nyaatu jallala. Aakul yaquulu aakulu kamaa yaakulu, akka gabrichi nyaatutti nyaadha, akka gabrichi taa'utti hin taa'a, ani kun Rabbiin kiyya gabricha isaan na godhate. Gartanii, subhaana allazii asraa bi abdii laylan min al-masjidil haram. Rabbiin kanaaf gabricha Rabbii ta'uu waa hundarra gudda jechuudha. Kana hunda wanni nama gahaa maali? Wanni bakka tanaan nama gahaa tawaadu'a jechuudha, if qaqqabu lala. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، obboleessa kiyya, obboleettii tiyya، ومن تواضعه صلى الله عليه وسلم، bar tawaaduu nabii keenyaarraa، كان يردف على الدابة في وقت كان الناس يقفون في ذلك من ذلك. Bar gaan harree duuba gaangeerra nama if duubaan kaaya. Bar ijoollee tana kasiin kaayee kaan if duubaan kaayee gisee silaa mootii aalamaa ta'e keessatti ilaala. Uma Abi Umamaa maal jee, Rabbi isarraa jaalatu? كان حديث رسول الله القرآن، haasawni rasuulaa quraana، يكثر الذكر ويقصر الخطبة ويطيل الصلاة ولا يأنف ولا يستكبر أن يذهب مع المسكين والضعيف حتى يبلغ من حاجته. Mee ara rasuul Rabbii la la gorsa guu gorsu zikrii guddisa, salaata dheeressa, hin boonu, namaan uf hin jiru, miskiinaa fi da'iifa hojii deemee hajaa baasa, maraattuu qabee hajaa akkanaatiin kabajaan aya nabiyyi Rabbii alayhi salaatu wassalaam ilaala. Abdullahi ilmi Abbaas maal jee, Rabbi irraa haa jaalatu? كان رسول الله يجلس على الأرض، rasuulli Rabbii dachii irra ta'a, dachii irra nyaata, re'ee shakaala lala. Yoo gabroonni kootu biddeena tokko manaa qabna, irra wadaanya qabna, biddeena goone, re'eellee hin qalle janiin, kayya dhaqee mana isaanii biddeena sun nyaata. Mee haala rasuula Rabbii ilaala. وإنك لعلى خلق عظيم. Rabbii walitti jee tawaaduu jechuun kana bara waan nama bareechu jechuun. Ibga qabuun tanaaf namni if ol fuudhuu hin qabu. Rabbummaa yoo si ol fuudhe malee ati ibga qabu qabdaadha. Tanaaf warra ibga qabu Rabbi nu haa godhu jecha. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء.